Ashama harka fuunee akkam jirtan daawwattootaa fi hordoftoota GMN tun qophii sansankaatti. Qophiin teenya sansankaa immoo torbaanitti yeroo takka dabarti. Qophii teenya sansankaatiin ammoo namoota rogoota garaagaraatiin hawaasa kanaaf waan gaarii hojjetan akkasumas namoota hojiilee gurguddoo hawaasa biratti hojjechuun beekaman kan isin dhiyeessinu ta'a. Keessummaan keenya irraa kun immoo Firaa'ol Ahmad Qamar yookaan immoo Firaa'ol Qamar jaamee haa beekamu. Firaa'ol Qamar gaa eenyu akka ta'e walumaan laallaa. Gama gummaa kaameratiin jaallee birraatuun waliin jirti. Qopheessaan qophii tanaa namni sireeti hanga dhumaatti nu hordofaa. Firaa'ol gaa osoo gara qophii teenya sansankaatti seeniin dura jalqabarraa kaaneeti Firaa'ol eenyu waan jedhu keessaafuu Firaa'ol hawaasni akkamitti beekaa keessaafuu waggaa torbaan irraa dura Firaa'ol keessaafuu qeerroolee sochii godhaa turan keessa adda dureedha. Yeroo sanitti Firaa'ol nama siyaasaa nama maqaallee dhooffatee bara wayyaanee sana hojii gurguddaa hojjechaa ture. Mee asumaanuu caaltuu sharaf eenyu Firaa'ol? Lammii galatoomii ani akkuma dargaggoota Oromoo kamuu waggaa torba dura xiqqaate 2014 kaasee sochii keessan ture. Sochii siyaasaati waan ta'eef sochii siyaasaa godhamu keessatti karaa adda addaan qabsaa'uun danda'ama. Saniif egaa maqaa biroollee moggaafnee gara sooshaal miidiyaa odeeffannoo irratti hojjenne lafa qofa irratti uummata qindeessuu bira dabarree sochii qindeessuu bira dabarree maqaa caaltuu sharaf yeroo sanis moggaasa biraa kana moggaafnee odeeffannoo itti daddabarsuudhaaf itti akka nama itti walii galuudhaaf warra siyaasaa yeroo sana keessaaf ala taanee waan qabsaamaa tureef caaltuu sharaf moggaafatanii waan shaayibaati caaltuu sharaf tana caaltuu sharaf jechuudha. Yeroo san namni eessa akka jiraatutti maal yaada hawaasni imeejiin hawaasaa yeroo sanii maal ture caaltuu sharaf yeroo jedhanii caaltuu sharaf nama iccitiilee hedduu keessaafuu iccitiilee kaabinee yeroo sanitti bara wayyaanee sanitti bara qabsoo sanitti namoota iccitii baasaa ture caaltuu sharafii keessaafuu iccitiilee magaalaa Hirnaa godina Harargee akkasitti hojjetaman akkasumas godinaalee Oromiyaa adda addaa caaltuu sharaftu walitti qabdeetiiti keessaafuu Jawaar Maammadii wajjin quunnamtii jabduu qabdii jedhanii caaltuu sharaf kaabineen barbaadaa turte bara san caaltuu sharaftu yoo argamte yeroo sanitti hidhuumiti. Ajjeesuuf barbaadaa turanii caaltuu sharafii maal yaaddetti bonkaafatte yeroo sana? Naannoo sanii beekta nama kana yeroo hedduu nama akka qaama mootummaatti lakkaa'aa ture. Namni kun qaama mootummaa keessatti taa'ee qabsaa'u malee abadan namni ala taa'e kanatti odeeffannoo argatu hojii irra baay'een kan yaadaa turanii. Nummoo achuma bobbaa mootummaa jala teenyee odeeffannoo haa sassaabnu. Odeeffannoo sassaabuun al takka eegallaan biraandii si ta'a namni si barata. Namni odeeffannoo nama sassaabuutti taanaan odeeffannoo siif argama beekta. Maqaa dhalaatiin moggaasuu yeroo sanii akka maali barbaachise? Maqaa biraatiin moggaafatu. Tokko nageenyaaf ture baay'inaani. Nageenyaaf Feesbuukiin biraallee oduma jiru Feesbuukii kana baqa nageenya kan beekamne waan ta'eef. Caaltuu sharafii yoo jiraatte fakkeenyaaf amma naannoo sana yoo jiraatte akkami nama san irratti riskii? Yeroo sanatti hin yaadamu. Nama san ni jira miti ni jira shakkamnaanu nama san taatee argamtee shakkamnaanu yakka guddaa ture. Ajjeefamuu iyyuu dandeessa yeroo sanitti sanii fi wanni kun taaktiikuma yeroo gabaabaaf itti fayyadamne hanga 2018 hanga yeroo jijjiiramu dhufutti waan yeroo saniif itti fayyadamnedha. Ayyee waan ajaa'ibaati egaa Firaa'ol Qamarii bara sochii qeerroo boodaas jechuudha. Warraayisi sochii qeerroo sun dabree akkuma waa'ee kan Jawaar Maammaffaan paartii seenan isinillee battaluma sanitti paartii kaafaa horee hojii raawwachiiftuu taatanii keessaafuu horee hojii raawwachiiftuu gama baha Oromiyaa kanatti itti gaafatamummaa qabdan. Paartii kaafaa maaltu si naqee maaliif paartii kaafaa keessa baati dhumarratti immoo gadhiisuu keetii dhaggeeffatu. Bakka tokko fasirreeffamuu qabu. Ani miseensa koree giddu galeessaa kaafaa ture. Akkumaan mooraa Raabeen poolitikaal saayinsii barataa ture mooratti beeytee mooraa Raabeen yeroo gabaabaa keessatti karaa koree giddu galeessaa kaafaa kan dhufe uummatuma keenya kanaaf waa hojjennaa. Jaarmaa keessatti namni mataa qabatee uummataaf hojjechuu qaba. Namni dhuunfaadhaan yookaan akkanumaan qilleensa irra taa'ee uummataaf hojjechuu irra jaarmaa tokko mataa qabatee uummataaf waan hojjennu jiraatee hojjenna hajuudhaaf abdii sana hin seennees immoo bakka xiqqoo keessaan osoo hojiin hin jirre osoo wanni dalagamu hin jirre akkanumaan taa'uun jaaladhu beekta. Sababa sanii lallaalee waan jiru gara waggaa 2-3 yeroo kannee fi yeroo fudhee ilaalee haala achi keessa jirus waan waliigalaa isaa lallaalee rafuu jiraachuu agarraan. Xalayaa barreessan keessaa fi xalayaa ofiishaalii Piroofeesar Mararaa Guddinaatiif gadi lakkisee ofuma kallattiin barreessee. Yeroo gara paartiitti dhuftanii akka halaala ilaalamu suni yookaan immoo wanti yaaddan suni hin danda'amu jechuudha. Hin jiru iyyuu maquma bara maqaa ta'anii ittiin akka afashaadha. Mee asumarrattu
paartileen Oromoo paartileen siyaasaa keessaa kan uummata Oromoo maqaa uummata Oromootiin hundaa'an hedduutu jira. Paartileen siyaasaa hedduu jiran san keessaa yeroo hedduu yeroo laallu paartileen siyaasaa waggoota dheeraaf qabsaa turanii garuu paartileen siyaasaa kun waggaa baay'ee qabsaa turan bu'aan isaan fidan jiretti addaati. Paartileen siyaasaa fakkeenyaaf paartii gurguddaan jiru tokko paartiin guddaan biyya kana keessa yeroo dheeraa qabsaa ture fakkeenyaaf ABO'dha. ABO'n maqaa isaatu jira baay'inaan maquma isaatu jira amma dargaggeessi Oromooleen hogga dura lafaa ka'u poolitikaa ABO'tti keessatti of bara. Baay'ee isaanii nan beeka dargaggoonni gaafa lafaa ka'an hanga maqaa ABO jiru kana qaamarratti tumachuutti gahan. Garuu siyaasni qabatamaan irratti dalagamu hin jiru. Namni hundinuu gaafa lafaa ka'u waan ABO'tti yaadamee keessa guddatan malee ABO'n hajaara isiin qabu jaarii miti. Wanni politika wanni ABO'n dalagee fakkeenyaaf paartiin ABO'n dalagee dammaqeessa uumurratti keessattuu afaan ammaan tana afaan ittiin barannu kan afaan barsiisuu irratti sana gumaacha qaba. Pooliyoon duratti jechuudha dursee. Sanaasitti maquma santu jira maquma dur biraandii san qabatanii itti yoo wanni ta'a ittiin galii sassaabbataa jiraatan malee waa takka wanni amma dalagaa jiran. Oromoo qoqqoodee malee waa takka faayidaa inni argine faayidaa isaan. Warri paartii gonuus irra hedduu mata jabeeyyiidha warra poolitikaa keessatti nama wajjin baargiin gochuu danda'u miti. Warra mari'atee gara gidduutti dhufee rakkoo fi garaagarummaa uumee furuudhaaf warra qophii miti. Oromoodhaaf ulee ta'anii Oromoon akka miidhamtuuf warra ulee ta'e yaada baay'een isaanii. Paartileen siyaasaa hedduudha akkuma jalqaba kaasee paartileen siyaasaa Oromoo kun tokko ta'anii paartii takka yookaan lamatti deebi'anii uummata kanaaf hojjechuu hin danda'an jettee adda. Maaliif hin dandeenye? Beektaa biyya kanatti jijjiirama fadha malee namni hedduun jijjiiramuudhaaf qophii miti. Warri paartiirra jirus I think yoo waan kana jijjiiran yoo walii galanii gara tokko dhufan faayidaa dhabuutu jiran fakkaata. Ni yaalama beektaa osuma isaan agarruuti jechuun turaniira nama biyya kanatti warri isaa waliin qabsaa turan nama warri ABO fudhatte warra TPLF waliin qabsaa turanii TPLF isaan biraa gara aangoo dhufee waggaa 27 bulcheet sanboota qabsoo uummataatiin aangoo irraa bu'ee keenya kun ammas achuma jira ammas qabsaawwan jira jaa'u fedhee dhaabuun barbaadu wanni qabu finishiing irratti rakkoo qaban qabsoo numa qabsoo inni garuu qabsoo goolabbii irratti qabsoo mataa wal qabu irratti hanqina qaban Oromoonni qabsaa uummanni Oromoo qabsaa dhiisee hin beeku. Siyaasaa Oromoon irra hedduun jijjiiramuu fedhan jettee garuu faayidaa addaa akka isaan barbaadantu jira jetti. Garuu uummanni kun osoo faayidaa ofii san dhiisanii uummataaf qabsaanii mo'achuu hin danda'an jetti. Sana gochuudhaaf wanni si barbaachisu maali beektaa? Iigoo kan keenya injifachuu qabda siyaasa keessatti dhuunfaadhaan waan dhabuu qabu jiraate dhabdeeti uummataaf jettee nageenya uummataaf jettee uummanni akka boqonnaa fudhatu jettee gara giddu gala dhuftee jechuun moggarraa jechuudha siyaasa moggaa sana irraa gara gidduu dhufteeti warra waliin wal dorgomtu waliin diskas godhuudhaaf yaalta. San godhuuf immoo waan takka dhabuudhaaf murteessuu danda'u qabda. Poolitikaa keessa waan hunda argachuunis hin jiru waan hundas dhabuu hin qabdu. Dubattis deebisa yeroo takka dhiifamaa dubattis deebisa Firaa'ol Qamarii bara sosochii qabsoo qeerroo Oromoodha. Hojiilee hedduu hojjetee keessaafuu bulchiinsi magaalaa Hirnaa ni yaadadha gaafa Jawaar Mohaammed gara biyyaa galu caaltuu sharaftuun gaafa saniifa baatee uummanni baay'ee jaalatee jaalala isaatiif waa hedduullee gumaacha uummanni gumaacha godhee achi booda garuu Firaa'ol Qamar sochiilee hojiilee tola ooltummaa hedduu keessatti hirmaatee jira. Fakkeenyaaf haadha gootittii Asha Hormee yookaan immoo bara qabsoo seenaa Asha Hormee gaa namni hedduun ni beeka jeetii yaada. Haadha Asha Hormeetiif mana ijaartanii jirtan. Hojiilee tola ooltummaa san Firaa'ol akkamitti ilaala? Nu beektaa qabsoo Oromoo keessatti bilisummaa uummataatiif jijjiirama uummataatiif hanga tokko tattaaffii godhaa turre. Saniifidha waan argame xiqqaa argameerraa bakka sana deemnee ammaan dhaloota nama Hirnaati. Hirnaarraa ka'ee hanga mi'eessoo deemee isaanii wajjin waliin beeku. Oromoo ta'uu isaanii qofaadha kan walitti nu fidu. Hanga bakka sanii deemee haala isaan itti jiran san laalee mana sana ijaaruudhaaf ni murteesse. Uumaan aan godhu waan ta'eef dhuunfaadhaan keessa kiyya guuttadhee taa'uun intentionii akka isheetti illee hin qabu waan ta'eef san duras saniif inni waan argame waan uummanni yeroo sana akka badhaasatti qopheessee naaf kanne gara mi'eessoo deemeen mana barumsaa sana itti ijaaree achumatti illee mana barumsaa tokko ijaarree turre beektaa anaaf hiriyaa kee tokko jira mucaan sana maqaa isaas illee kaasuun barbaadu
asuma Finfinnee jiraata. Mana barumsaa tokko yeroo gabaabaa keessatti hirmaannaa uummataatiin uummatas qindeessinee mana barumsaa maqallee anumatti moggaasee mana barumsaa mucee amma muceenii moggaafne sana irra gumaachineeti san booda anis gara gidduudhaan gara kaampaasitti yaalaa badii. Firaa'ol osoo barataa qabsoorra ture qabsoorra ammoo erga barumsa poolitikaal saayinsii illee barate akkuma duraallee Firaa'ol nama siyaasaa nama qabsu ture garuu poolitikaal saayinsii barate paartiilee seenee jira paartii KFO paartii yookaan immoo uummanni Oromoo paartii uummata Oromoo guddaadha paartiin KFOti achi keessaa seenee bahee san booda ammoo Firaa'ol akkuma beekamu namoota kaleessa qabsoo Oromoo tanarratti aarsaa guddaa kafalan nama akka Jawaar Mohaammed fa'aa wajjin hojjechaa ture keessaafuu Jawaar Mohaammed wajjin michuu cimaa akka taate namni hundinuu ni beeka anis ni beeka dhumarratti ammoo Firaa'ol Jawaarii wajjin yookaan immoo Jawaar qeeqoo eegalee Firaa'ol faarsee bulaadha faarsee bulaatti jijjiiramee warra jaantu jira. Maali beektaa nufi amma warra akka Jawaaris warra biraas wanni waliin nufi qabsoodha beektaa yeroo inni addaas hin qabnu diinummaa addaas hin qabnu gaafa waliin jirra jaanii yaadamu sanis nu hedduu warra akkasitti walitti qirfatee hojii maal toosanii miti ammas diinummaan addaan jiru laakiin kan irratti wal qeeqnus kan irratti wal deeggarrus faayidaa uummata Oromooti faayidaa biyyaati faayidaa sabaati. Saniif ammas diinummaan addaan jiru gaaf sanis hiriyummaan addaan nufi warra akkasii gidduun jiru immoo uummata kanaaf jennee odoo uummata kana namni taphatu uummata kana akka qabdiitti keessatti dargaggoota Oromoodha akka qabdii qabatamee namni ittiin taphachuu barbaadu callisee ilaaluu barbaadu. Nama paartii keessaa beera laakiin nama paartii keessa jiru miti garuu yeroo hunda Oromoodhaan dargaggoota Oromootiin akka namni taphatu akka qabdii qabsiisee ittiin akka nama sodaachisu hin ayyamnu saba sanii fi ammoo warra qeeqnus warra yaadarra kanneenus sanumaaf kanneen malee. Dargaggoonni Oromoo meeshaa siyaasaa ta'uu qabu. Meeshaa siyaasa keessaa bahuu dandeessu siyaasa kallattiinis alkallattiinis keessuma jiraatta garuu namni murni tokko namni dhuunfaadhaa faayidaa ofiitiif itti fayyadamuu irra jiraatu jedhaman ilmaan hiyyeessatti. Firaa'ol akkana jira garuu uummanni namoonni tokko tokko uummata hundaas ta'uu baattu Firaa'ol kaleessa sirrii jira lakki har'a immoo faarsee bulaa ta'eeti namoota kaleessa qabsoora wajjin turan sanirra akka waan Firaa'ol qabsoo keessaa yookaan immoo gamana jee faarsee bulaa waan jaamtu jira. Mootummaa keessa galeeti mootummaa deeggaree warroota kalee wajjin qabsaa ture san faalleessee arrabsaa jira warra. Biyya kana maaltu jira beektaa? Aadaa badaa tokkotu uumame aadaa badaa akkamii seeta durumaa kaasee namni yoonii fi hojjetuma dhuunfaa tokko illee hojjetaa dhuunfaadhaa waajjira mootummaarraa hojjetu tokko illee ta'e maaliif barsiisaa illee hin taane nama mootummaadhaan mindaan kafalamuuf taanaan gantuudha jennee haalatti imeejii akkasii uumantu jira baratameera maqaa walii targa kun ture eegalee keessattuu paartii yoonni kana keessatti eegalee beektaa maqaa moggaasuun kun namatti paartii warra ABO kana keessatti achi keessaa dhufe wanni kanaaf maqaa walleessuun kun amma ammaas namni tokko gara giddu gala dhufee walaba taanaan ati waan tokko saayidii qabachuu baannaan maqaan siif kennama maqaa wayii yookaan akkasii yookaan akkasii aadaan sanii waan baratee amma Oromoon maaliif kanuma namni hoggansa Oromoo tokko aangootti dhufe maaf fudhachuu dadhabee kanatti rakkata beektaa waggaa baay'eedhaaf naareeshinii wanni jiru Oromoon cunqurfamaa ture dhiitamaa ture waan kana qofa himamaa waan tureef jechuun barmoo bulchiinsa amma duba deebineetu Haayile Sillaasee Dargii irraa kaasee hoggansi Oromoo hedduu jira keessa warri Oromoo ta'anii hoggansa keessa hirmaatan hoggansa gurguddaa jira. Garuu seenaan nu himame ijoollumaa kaasee Oromootti himamaa ture Oromoon dhiitamuu hidhamuu cafaqamuu biyyaa baafamuu kana waan ta'eef namni faallaa kana warra mootummaa hojii dhaabbatu miti namni garanaa dhaabbatee uummata tajaajilu tokko bakka kun qabsoo ganee tahaa yookaan maqaa wayii tokko moggaati. Immoo isa faarsee bulaa jiru beektaa nuti environmentiin itti dhaladhee Harargee gara cara kanaami namni naannoo sanii boo salphatti isin faarsu salphatti isitti maqaa isitti moggaasu uummata boonaa keessa dhalannee baanee beektaa. Sanii fi salphatti nama faarsu miti amma warra akka nama ammati jettu kanas ta'u yoo xiqqaate waggaa imaajin 2014 irraa kaasee hanga 2020 meeqa jechuun kontiineeslii gara waggaa 9 sappoortii gooneerra. Nuti faarsiin hin beeknu gaafasiis politikaal sappoortii garuu kanniineef deeggarsa gooneef loogistikiidhaan deeggarree loogistikii qindeessine lafarrattis nama ijaarre dargaggoota ijaarree akka sosso'anii qabsaan goone malee nuti bara nama miidhaa qofa miti nuti nama lafarratti uummata ijaaru beektaa. Dhuga Firaa'ol paartii mootummaa yookaan immoo gara mootummaa goree jira warra jiran yoo amma fakkeenyaaf akkasitti itti mul'ata akkuma tu kaastee wanni kun jira laata waan jiru. Gara mootummaa hangamatti gara mootummaa oofishaalee wanni goree hin qabu garuu wanni beekama qabu biyya kana keessatti nama tokko akkanuma sabboonaadhaan jee kan qilleensa irratti taa'ee atakaaru uumaa olurra
bulchaa adda tokko xiqqoo uummata kana ta'ee jira. Bulchaa adda tokko bulchu. Bulchaa adda miti. Milishaa tokko uummata kana eeguu irra nama sana fayyadu uummata kana fayyadu. Uummata kana fayyaduu dandeenyaan bakka inni seenaa hin jiru ni seena. Eesuma yoo ta'e beekta. Hangamatti immoo ofiishaalee wanni seenaa hin jiru. Wanni beekama qabu garuu warra sabboonaa jee warra yuutuubii adda addaa irraa miidiyaa bakka adda addaatti wanni jee warri maqaa sabboonummaatiin maqaa qabsootiin galii sassaaburra bulchaa adda tokko uummata kana irra taa'ee jiru jira ammatti qabatama jiru. Siyaasa Oromoo keessatti maqaa adda addaa waliin moggaasuu kana akkamitti ilaalta? Fakkeenyaaf amma maaliif sii kaasee siyaasa yeroo ammaa deemaa jiruu fi siyaasa kaleessa deemaa ture waggaa 4-5 dabre dura warra kaleessa wal arrabsaa tureetitu maqaa walitti baasee kunis girrisaa waliin jaanii har'a immoo faarsee bulaa waliin jaanii wal arrabsaa jiran. Siyaasa Oromoo keessatti maqaa waliin moggaasuu kana yookaan immoo maqaa xurii wal dibuu kana akkamitti ilaaltaati? Kafaraa walitti. Ni adeeffatame beektaa. Wanni immoo polotikaa Oromoo tasgabbii dhorkeewu namni hundatti maqaan kan namaas gee nama hoggansa ta'e tokko as biyya tokko maqaa kan namaa warri tokko tokkos immoo even mataan isaanii yeroo baay'ee reezistaansii keessa waan tureef warraaqsa keessa waan tureef jechuun gara biiroo mootummaatti illee hoggansa aangollee yoo itti kenname nama aangawaa ta'uu isaa of hin beekneeti jira. Aangoo itti qabatamarra illee taa'ee aangawaa ta'uu isaa dagatu jira. Yeroo baay'ee kun beektaa wannidha miidhaa qabsoo jechuun miidhaa gabrummaa qofa osoo hin ta'in saayikooloojikaal wanni sirratti godhu naareeshiniin badaan sirratti uumu sanidha. Waggaa hedduu waan kan biyya keessa gaafa turte oduma dhuftee xaqalaa ministeera illee taate xaqalaa ministeera kan ta'uu kan dagattee qaama biraa tokko komachuu eegalta ammallee ina wantu bulchaa ta'uu kan keessa namaan inni barame maqaa achiin wal qabata maqaa walii moggaasuun kun maal jechuun kun xiqqoo gara nama gara teessoo dhufees maqaa moggaasuufiin kanummaan keessa dhaqees maqaa moggaasuun kun waanuma baramee fi tarii ganaafuu gara fuuldura jijjiirama jedhata. Haala yeroo ammaa tana yeroo ilaalle fakkeenyaaf akkuma jalqaba si kaasee kaleessa namoota hin barbaanne girrisaa jaamee jira. Girrisaa jaamee maqaan isaatti moggaafamee mootiin girrisaa illee argame. Har'a immoo namoota kalee girrisaa waliin jiranii fi namoota kalee qabsaa turantu waliin qabsaa jiran. Dargaggoonni keenya meeshaa siyaasaa ta'anii qisaasamuu qaban yookaan immoo yeroo isaanii gubuu qabanii jette. Asirratti akkamitti ilaalta siyaasa haala siyaasaa amma deemaa jiru keessaafuu karantii ishuu polootikaalii amma deemaa jiru kana akkamitti ilaalta fakkeenyaaf waliigaltee akka mootummaan yookaan immoo hammeenya mootummaa qofa oofuunis jira. Maali beektaa laalama gareen amma jijjiirtu kun kaanis mufattoota beektaa mufattoota nama warra mufatee itti gaafatamummaa mootummaatti kaname itti gaafatamummaa sana qixaan baachuu irra dadhabee itti gaafatamummaa irraa kaafameetu warra mufatee jechuudha achi bee kaanis immoo namoota polootikaa keessa kasaaran itti wallaaluudhaan carraa isaanii kan namni fayyadamuu dhabuun qixaan namoota kasaaranidha Oromollee sababa dogongora isaaniitiin Oromollee warra aarsaa kafalchiise mooraan Oromootillee kan nageenya arganne jechuudha isaan gidduutti atakaroon uumamtee Oromoon fi Oromoon akka wal waraantu warra karaa saaqeetu ammallee kaardii biraa fayyadamuudhaaf yaala beektaa. Kunis kamil kaa'u miti. Tarii kaardii dhumaatiin taphachuu jiraachuu mala. Kaardii sanuu yoo qabaachuu nama shakkisiisa beektaa. Kaardii dhumaa sanuu qabaachuu nama shakkisiisa. Uummanni immoo akka dur hin jiru. Uummanni xiqqoo dammaqeeraa akkuma arginu gama miidiyaas namni hedduun osoo mootummaa waliin hin dalee nama baay'ee isaanii deebisaa kan naayiraa nama mootummaan hin kafalleef. Namni hundi mootummaan kafaluuf jechuudha. Mootummaan nama kana hundaa kafalee hin danda'u. Saniif hanga tokko dargaggoonnis dammaqanii jiranii namoonni even biyya alaa keessa jiraatan diyaasporaa keessa namoonni dammaqee hasaanii raggaa fi haasoo eegalee heddummachaa jira. Saniif akka duriin ta'u namni hin danda'an. Duraan jijjiiramni kan dhufe waloon qabsaameeti Oromoon tokko ta'ee keessaa fi alaa waltumsee Oromoo keessaa fi alaa waltumsee biraan immoo mootummaan ammaan tana aangoorra jiru kun warri OPDO yeroo sanitti aangoorra turan kun keessoodhaan jijjiirama kana deeggaraniiti. Osoo deeggaruu baatanii yaadamu warri maan nama TPLF fi yaadi yeroo san jiru gattaa'ee mareetee aangoo dabarsinee kan nu qabna jee achi dhagoonsaa qabsoo alaan jiru kanaa fi keessumaanis warri OPDOdhaa qabsoo waan deeggareef carraan san jiraate malee qaamni qophaa'an akkasii haa aanguuf dhiyaatu kan barcumaan dhiyaatu jiraachuu baate warri TPLF illee aangoo dabarsinee kan nuuf hin karoorsan isaan waan jedhu jirtuuf waan jedhu OPDO waan jiruuf TPLF barcuma sanuu dabarsuuf kan nuuf karoorse qabsoon durii haa jijjiirama fiduu danda'e. Waan tokkummaa rakkasii qabsaameef. Amma immoo haala amma bittinaa kana kanatti namuu jechiin YouTube irra deemee waan lallabeef. Waan tokko ni fidin jiru. Mee asmaagaa warri siyaasa amma kana oofaa jiran keessaafuu walii galanii oowwisaa jiran kun warra mufateetti. Kan mufataadha kaanis. Negatiiv saayidii mootummaa qofaa kaasuu osoo hin ta'in
warra mufatee akka haalootti yookaan immoo dhimma itti ba'aa jiran jettu. Miti. Warri silaa ammaan tana polotika ammaa oofan kana siyaasa ammaa oomishaa jiran kun maal ta'uutu irra ture silaa uummata kana fayyadudha. Osoo beekanii yoo aangoottillee nufi yoo barbaachisaa ta'e siyaasa akka amma isaan itti amma jiran kanarra ofirra dhaabbata xiqqaa tokko dhaabbata tola ooltummaa xiqqaa tokko ijaaranii osoo uummata ni qabsoominaaf jaan kanaaf gadi bu'anii bishaan dhugaatii tokko baasan irra isaan uummata kana fayyadu ture. Amma akka jiran quwwata yoo tarii maqaa qabsoo kanaan ammallee gowwaa tokko kiisha gowwaa tokko saamuudhaaf yoo deeman malee bazabbasuudhaaf yoo deeman malee waan akka illee uummataaf wanni isaan asirraa buusanii. Amma fakkeenyaaf kaleessa warri mootummaa kana keessa turan warri mootummaa kana akka deeggarullee uummanni illee mootummaa kana akka deeggaru godhan isaan amma jechuun faallaa mootummaa kanaa yookaan immoo siyaasni siyaasa silaa. Siyaasni siyaasa ta'e garuu afaan kaleessa mootummaa kana deeggaraa mootummaan keessanii nuti paartii badhaadhinaati paartiin badhaadhinaa akkana jedhanii paartii badhaadhinaa kana faarsaa turan har'a ammoo paartii kana arrabsaa jiran. Asirratti uummanni keenya hubannoo akkamii qaba yookaan immoo uummanni keenya hangam akka dammaqetti yaadu. Uummanni akkumaan dura siin jedhu uummanni dammaqeera. Garuu warri abshaaloo ofsaan kun warri siyaasa keessa akka taate kun osuma nuti agarru yeroo tokko lamaa ol deeggaraas ta'anii mormaas ta'anii utuma agarru. Utuma agarru yeroo baay'ee garagara waggaadhaan. Yoo xiqqoo fuula mootummaa irraa argatanii mootummaan akka waan isaanii waa kan itti fakkaate mootummaa deeggaran. Yoo xiqqoo mootummaan cuccufees waan nuti cuccufamte gadi baanii mootummaan mormaa beekta. Sanii fi waan isaan deemsisuu miti bar. Amma baay'ee isaanii warri siyaasaa keenya akka wanniiti akka waraabessa madaayeeti. Warri siyaasaa keenya naannoo fayyeetti jiru kun baay'ee isaanii warra siyaasa waraabessa madaayee waraabessi madaayee jalqaba wanni tokko isa dhiyeemateessa ta'a jalqaba. Lammaffaa immoo madaa sana kan fayyinaaf of godhu isuma of nyaatamu madaa sana dhumaa raaboo ofiidha. Amma sanumatti jiran malee tokko waraabessa. Wanni adda wanni fidanii jiru. Ajaa'iba. Asirratti mootummaa yoo sirrii jira itti jenna fakkeenyaaf mootummaan waan uummanni barbaadu san deebisee jira itti adda. Biyya kanatti gaaffiin hedduutu jira. Keessattuu tarii qaala'insi jireenyaa wajjin wal qabatisuu danda'a. Gaaffiileen biraa mootummaan deddeebisaadha. Gaaffiilee of hin bulchuu jenne yoo maaliif warri abaa waan hin bulchine hojii yookaan warri biraas maan bulchine ta'e malee Oromoon of hin bulchuu jenne Oromoon bulchaa jira Oromoon of bulchaa jira rakkoon qabu. Wanni afaan illee akkasuma. Oromoon bulchuun immoo gaaffiileen mootummaan kamuu yoo dhufe mootummaan kamuu amma waggaa damboota illee gaafatamu ammas nama gaafatamu. Fakkeenyaaf gaaffii qaala'insa jireenyaa irratti kuni gaaffii mirgaati malee gaaffii siyaasa qabsoolee miti kun gaafuma mirgaa lammiin tokko mootummaa isaa gaafatu. Mangistii kiyyee kayaatu gaafatudha. Ka gaafatu uummataa yookaan hojjeta mootummaa ta'a ka deebisu mootummaadha. Jidduu kanatti dallaallee waan akka illee hin barbaachisu. Waan akka illee wanni gumaachi dallaalaa wanni mootummaaf wanni gidduutti hin barbaachisu. Fakkeenyaaf amma kaleessa qeerroo Oromoo kumaatamaan itti wareegaman qabsoo kana garuu uummanni Oromoo waan barbaadu qaba. Oromoon biyya bulchuu qofa osoo hin ta'in Oromoon biyya bulchee gaaffilee uummanni Oromoo qaban fakkeenyaaf afaan federaalaa afaan mootummaa godhuun gaaffii tokko. Daangaa Oromiyaa immoo sirriitti bakka deebisuun gaaffii tokko. Gaaffilee hedduutu jira wantoota Oromoon barbaadu. San keessaa gaaffileen deebi'an jira itti addaati. Yookaan yoom deebi'u itti adda. Gaaffiin hundi deebi'us baatu gaaffiin deebi'ee jira. Ani beektaa mootummaa difeenni godhu. Mootummaan of bira jira waan ta'eef ofii difeenni godha waan ta'eef waan isa ofirraa dubbachuu qabu mootummaan ofii dubbata waan ta'eef. Garuu gaaffileen Oromoo sanuu akka deebi'uuf warri siyaasaadhaa warri duraan kaardiin harkaa gubate kun atakaaroo uumanii yeroo hunda mangistii illee biizii godhuudhaaf tajaajila yaaluu qaban. Osuma ta'e yoo gaaffiin uummata akka deddeebi'uuf fedhii qabaatanii walitti dhufaniiti walitti dhiyaatanii namni waan danda'u gumaachee gaaffii sana takka takkaan akka irraa deebitu yaala malee yeroo hunda hokkora uumeetiin hokkora irraa waa buufadha jee warri yaadu kun hanga jirutti akkamitti wanni hundi guutame itti yaadamu. Fakkeenyaaf waggaa torbaa jirra ammaan taanuu xiqqaatee jijjiiramu humna hedduu kaasee gara torbaa geenyeera. Mangistiin kun guyyaa tokko namni qixaan deeggarin keessattuu warri uummata miti. Warri siyaasa ofna jedhamu jiraami. Paartiilee mormituu hedduu isaanii warri poolitikaal background qabu baay'ee isaanii osoo takkaa seeraan deeggarin osoo wanta kan gumaachiniif ofuma isaati yoo gamaa gamanatti iyyamu itti kaasgee malee uummata akka inni deeggaramee jiru. Garuu haaluma san keessa ta'etti waa hunda hanga tokko sarvaayiv godhee hojjetu jira. Uummataaf immoo osoo sirriitti deeggarame osoo walitti dhufame osoo sirrii walitti siquun jiraatee san caalaa hojjechuu danda'a kana caalaa hanga amma hojjetaa jiran caalaa hojjechuu danda'a. Mee ammaaf keessaa fakkeenyaaf dhiyeenya gara
ajandaa dhiyeenya kana deemaa jiru yeroo laalle gaafileen hedduun keessaafuu gama qaala'insa jireenyaatiin mudataa jiru laalchisee hojjettoonni mootummaa keessaafuu ogeeyyiin fayyaatii fi barsiisonni gaafilee hedduu gaafachaa turanii gaafiin kun akkana yaadutti gaafii mirgaatii jeetiin fudhadhaa. Garuu gaafii mirgaa kana warroonni siyaasaa illee irraa dubbachaa jiran isa kanoo akkamiin ilaalta gaafii ogeeyyii fayyaatii fi gaafilee warratu siyaasaa yookaan immoo warra siyaasaa ammatti jiran. Gaafiin warri ogeeyyii fayyaa tibbana kaasuu galan gaafuma lammiin kamuu mangistii ofii gaafate kumaan dura siin jedhe haa gaafate doktoroota. Doktoroonni immoo haa gaafachaa jiran warri fayyaa haa gaafachaa jiran mootummaadhaan mindaan nuuf kafalamaa jiru dadhabbii keenya wajjin waliin gitu haa nu dabalamudha. Laakiin gidduu kanatti warri siyaasaa qabsoo gaafii uummanni gaafii warri fayyaadhaa jireenyaaf daabbuuf gaafatan sana buutaniit hoogganaa gaafii kanaaf godhanii akka waan wanni kun siyaasa wayii yookaan polotika qabsoo wayii jijjiiranii kanuma itti fayyadamuu barbaadan. Carraa biraa waan dhabaniif uummanni waan jalaa dhiiteef kana akka uummanni akka kana duraa sana baheetii ganaa nuuf daandii cufee maal jee nu waliin hiriiree uummanni itti bareeda waan ta'eef kana godha jee waan hin yaadneef gaafii namni gaafii daabboo gaafii jireenyaa namni gaggaafatu takka takka keessattuu instituushinii keessa warra akka barsiisota kanaa jechuun warra pirofeshinaalistaan barsiisota doktoroota jaarmee mataa qabataniiti hamma gana aarsaa jara kun kafaluun aanguutti kadhuudhaaf wanni chukka jiran hadhiidhitaa jiran aarsaa jara kana kafaluun aangoo dhufuufi sila kanatti fayyadamu jira. Gaafuma amma doktoroonni kana haguufachiisu jiru kararraa meesee warri gaafii kana gidduun xaalqaa seenee itti abbaaf godhee amma miidiyaarraa yeroo iyyuu kanaadha. Gaafiin warri ogeeyyii fayyaa isaa ta'u barsiisonni gaafatan kana warri siyaasaa immoo akka waan sagalee ta'aniifitti wanti godhanii gaafiin isaan gaafatan warri siyaasaa akka waan sagalee ta'aniifitti oowwisuun gaafii isaanii mootummaan akka hin deebifne dhiibbaa sagalee ta'anii bar abbaatti barbaadan hoogganaa waan sanii ta'uu barbaadan piroofaayilii fi piikcharii gaafii sanaa balleessan jijjiiranii jiran. Gaafii sana akka shakkii ilaalamu godhanii jiran. Kana jechuun diinni warra gaafii kana balleesse diinni doktoroota warra fayyaa warra waan kanaaf sagalee taa'ee mantana siyaasatti hasaara sana isin deeffachuudhaaf tattaafatu kanaadha. Hanga tokko doktoroonni waan kana hubatanii naaf fakkaata. Isaan maaliif beektaa fayyada warri amma gaafii doktoroota butanii itti fayyadamuu barbaadan kun waan kana akka waan sagalee ta'anii fakkeessanii itti mootummaa fi doktoroota yookaan mootummaa fi qaama nageenyaa fi doktoroota warra fayyadamutti walitti bu'iinsa uumanii walitti bu'iinsa keessatti immoo warri nageenyaa yookaan qaama warra fayyaa kana akka hidhu yookaan akka attaa godhu akka ada'u eega dheebbooda immoo dhahameera jee waan dhiiga barbaadan beektaa dhiiga baraanii jiran. Waan sana mootummaan taargeetii isin keessa seenuu fi deemgamatti silaa akka yaadaniin doktoroonni tokko dhahamee yookaan du'ee fi doktoroota ajjeesan jedhanii suuraa olii gadi hin deemu barbaadan. Dhiiga isaanii immoo dhiiga biraa haasuu barbaadan. Isa kanadha warri mootummaallee kan jalaa didee waan kana tasgabbiidhaan laalee hanga tokko akka wanni kun akka pilaanni jira akka fashaloo godhe tasgabbii warra mootummaatiin jira. Warri gaafilee ogeeyyii fayyaa kana ammatti gaafachuu sirrii miti jedhanii gaafii kanallee deeggarra jiran. Gaafilee barsiisonni gaafatan ogeeyyiin fayyaa gaafatan lakkii gaafiin kun ammatti gaafii barbaachisaa miti yeroo isaa ammaa miti jedhanii warra hin deeggarreetu jira. Kana akkamitti ilaalu? Gaafiin eegata akka lafaa ka'ee gaafatame booda wanni godhamuu qabu gaafii sana maaneej gochuudha warri mootummaadha. Mariidhaan mari'ataniituma kana kana wanni danda'amummaa sirratu jiraannaan ni danda'ama. Wanni kaan immoo yeroo fudhatamee ka gaafatan biyya ofiiti waan ta'eef waanuma biyyi dandeessu kafalamaaf waan ta'eef yeroodhaan eeggachuu bulfatamee deebisama kan danda'amu immoo jechuun mootummaan karoora itti qaba yaada. Kuni akkasii warra mootummaa ilaallatulleedha. Waan siyaasaa keessaa hin baane kaa'e. Qabsoon Oromoo butamee jira warra jaantu jira. Qabsoon Oromoo butamee? Qabsoon Oromoo butamee yeroo ta'e eenyu ta'e bulchisiiseeree. Jechuun qabsoon Oromoo qaama hin barbaanneen butameeti namni kaleessa gantuu ture yookaan immoo namoonni qabsaa'ee qabsoo kana fidee osoo jiru qaamni biraa tokko biyya bulchaa jira jedhanii warra yaadantu jira. Qabsoon Oromoo butamee jira moo? Qabsoon hin butamne. Kun amaluma aangooti. Aangoon nama eessatti dhiyaatuuf dhiyaatti malee nama fagoo jiru aangoon hin dhiyaatu. Aangoo wajjin fakkeenyaaf namni abbaansaa kumaandara ture yookaan qaama nageenyaa ture tokko dargii keessa sanii fi namni abbaansaa bakka biraa ture carraan aangoo dhufu wal qixaa miti. Maaliif beektaa? Ilaalchuma ta'e aangoo abduutu aangoo si fide yeroo baay'ee. Oromoo keessatti mooraa kaambii qabsoo keessa turre waan ta'eef
gara aangoo dhufu waan akka gantummaa waan laalu atu aangoo dheessisaa aangoo ni balaaleffataa isa aangoo ijoollee dhufti. Aangoodhaaf kan dhiyaatu warra aangoo shaakalaa ture bulchiinsa warra shaakalaa ture Napooliyoon waggaa 27 warra TPLF kana wajjin yaadii wajjin biyya bulchaa ture. Aangoo shaakalaa ture. Biyya bulchuu kan akka gantummaatti lakkaa'an. Biyya bulchuu akka uummata tajaajilu lakkaa'an. Saniif isaantu dhiyaata aangoodhaaf. Otuma akka fedhatee warri biraa san carraan ni jiru ture. Carraan qaamni biraa itti aangoo dhufu ni jiraatu. Warri kun jaaramaadhaa caasifama gubbaan gadi qabanii biyya kan isaantu taa'aa waan ta'eef. Kanaafuu aangoon namatti dhiyaatudha. Haruma dabru qabdi dabartii. Warri siyaasaa kuyyuu aangoo osoo kennamee bulchu biyya bulchanii. Aangoo dhufuudhaaf karaa irra deebi'u qabu. Masmara deebi'u qaban. Warri siyaasaa kuni osoo biyyatti kennamee biyya bulchanii fakkeenyaaf amma aangoon namatti dhiyaatu. Nameetu jira amma warra keessatti warra nuti waliin turre irra kaafaa kan fa'a. Ni asoo beektaa yeroo itti waan irra jira nameetu jira. Warra akka Profeesar fa'a. Aangoo yoo itti kenname hoodha bulchuu yaameen hin bulchuu warra jee yaadu jira beekamaa. Maali? Hin bulchan. Isaan qabsaa jiranii. Aangoo hoodha ittiin bara aangoo namni fudhatu jechuun nama itti gaafatamummaa fudhatu. Nama itti gaafatamummaa fudhatutu yeroo itti aangoo fudhata tole jee. Kaan aangoo hoodha ittiin tole hin jedhu itti gaafatamummaa itti kennate jechuun fudhatu. Garuu ala kana ta'e komiin dhiisu. So erga aangoon barbaanne mootummaa tokko kuffisuu yookaan mootummaa tokko immoo garagalchuun maal barbaachisa? Warraaqsa akka humni lakamee warraaqsaan akka sabboonummaa akka qabsoo akka maali akka gootummaa. Qabsoon Oromoo hin dhumtu. Afoo shaadhamee dhuftuun barbaadan. Qaamni qabsoon tun yoo raawwatamte yookaan immoo qabsoon tun galma argatte miidhamu ni jira. Ni jira warri dalagaa dhabu hedduun jiraachuun oolu. Yoo qabsoon tun gara tokko hokkorri dhabamee jeequmsi dhabamee namoonni dalagaa dhaban kagalii dhaban ni jira. Qabsoon keessa warri faayidaa argatu ni jira jechuudha. Beekamaadhaan maali? Sagantaa hin qaban waan akka hin qaban inni kaanis alaabaa qofa of dura qaqqabee alaabaadhaan gadi gurrata beektaa. Alaabaa qofa yeroo hunda gaafa yookaan maqaa ayyaana maaliitiin ayyaana goototaatiin maqaa maaliitiin hungalee itti gurrata. Warri kaanis waan madda kana bisootii uummataa tuqeetti uummata rakkoo uummataa guree rakkoo uummataa kana deebisee uummata gurgurata. Rakkoo kan kana labeeti ati immoo rakkoo kiyya waan lallabdeef jettee dhibba kishaa qabdu baastee isaa kanatti du'aafta. Wata akkasiin godhe garuu wata akkasiin dabalee. Sigalee waan sanidha. Rakkoo uummata gurgurachuuf ta'e malee qabsoon bu'aas ni qabdi jechuudha. Qabsoo xumuranii ittiin maal jedhe ittiin hoggansa dhufanii uummata gaggeessuudhaaf qophaa'aa miti. Mee asirratti Firaa'ol dargaggoota Oromootiif yookaan immoo qeerroolee Oromootiif dhaamsi dhaamtu fakkeenyaaf hubannoo gama siyaasaatiin jiru siyaasaan silaan dhaabbattu siyaasaan itti fufti namni siyaasarraa walabantuu ta'e irraa mee dargaggeessa Oromoo hubannoo kamii qabuu qaba jettee dhaamtu dhumarratti. Dargaggeessi beektaa xiqqoo fooyya'aadha amma akka 2018 dura illee jiru. Hangi yoo xiqqaate parsantaa 60 dammaqeeraa mataa ofiitti yaadu eegale dargee yaada namni itti fayyadamu tolee ijoollee dargaggeessa maantanaa hundinuu maatii qabaa kaayyoo qabaa mul'ata qabaa ammas nama dargaggeessi nama of jijjiiree biyyaaf ta'anii beekaa sababa sanii akka duriitii anummaan du'ee nam tokko qallaba hajoo dargaggeessi akkasii yaadu hin jiru amma sanii fi dargaggeessi Oromoo beekaadhaan jabeeni dhaamsi barbaachisee yaadu. Sanuma akkasumatti akka jabaatanii gorsa malee dargaggeessi Oromoo dammaqeera. Hayya kabajamtoota daawwattoota qophii sasankaa qophii teenya sasankaa gama xumuraatti irra geenye jirra. Qophii teenya sasankaatiin ammoo dargaggeessa yookaan immoo qeerroo jennu. Dargaggeessa Firaa'ol Qamar wajjin turtii taasifnee qopheessaan qophii tanaan lammisireetii gama ogummaa kaameraatii fi teeknikaatiin immoo jaallee biraatu waliin turte. Qophii teenya sasankaa torbaan biraatiin hanga walitti dhufnutti torbaan gaarii torbaan milkii isiniif haa ta'u nagaan jiraadha. Firaa'ol galatoomi.